Gama keenyaa Qudsi biyyuma Islaamaa yookiin masjida Islaamaa sadaffaa jechuu qofa beeka malee shiraa fi sharrii xaxame, tooftaa godhame, karoora itti baafame, ardiin Falasxiin sun maaliif filatame namni beeku tokko hin jiru. Muraasa yoo ta'e malee. Duniyaa tanarraa bakki dhabamtee Falasxiini ardii har'a Falasxiin jedhamtu tana Wanni jarri qubataniifi bitaa fi bahaa fi kaabaaf kibbaa fi kallattii hundaan bakki Yahudaadhaaf istiraateejii guddaa ta'u ardii Falasxiinii jedha warri seenaa. Karaan ittiin karaa gabaabatti ardii Mamlakaa Arabiyya Sa'uudiyyaa Makkaaf Madiinaa ittiin qabachuu danda'an, karaan ittiin Masrii qabachuu danda'an, karaan jihaa Suudaaniitii fi gara Afrikaa ittiin qabachuu danda'an bakki handhuurri markazni Wanni baniin Israa'il Yahuudaan bakka kana filatteef kaayyoon guddaan har'a nuti masjiida tokkocha Aqsaaf dubbanna karoorri isaanii masjiida Rasuula Rabbii masjiida Al-Haram Makkaan qabachuudha. Taariika keessatti jechuun hatta dhiyoo kana kariixaa wahii ka dhoysan jalaa bahe jira. Kaartaa wahii kaartaa jarri bara hagana hagana gahuu qabna bara hagana hagana deemuu qabna ardii hagana saamuu qabna ardii hagana fudhachuu qabna jedhanii karoora jarri baasan. Ustaaz dubbiin Masri teessan yoo guddata jecha tokkoon ja'a. Alaabaan Yee. Israa'el tun jaan tarafaan asiin sarara qabdi, asiin illee sarara qabdi. Sararri sun jajallaadha yoo ilaaltanii jiraattan. Jajallaadha. Hiikkaan isaa jaan laga Naayilii fi Furaat jidduu kun Naayili kun Furaati. Furaatiin kuunoo Iraaq Iraaq. jira. Kaan Naayiliin kunoo Ijipti jira. Asii fi as jidduudhaa jaan biyya Israa'el jechuun. Oofadhaa. Kanaafuu dubbiin Makkaaf Madiinaa of keessatti hammata jechuudha. Karaa gabaabatti kallattii biyyoota sarara sanirra jiran guutuu of keessa liqimsuudha karoorri isaanii. Wanni nuti qabxii kana gadi fageessinee amma nutti fakkaateef haga dandeenye irraa haasawaa jirruu fi qabxii kanatu wanni waan har'a waa'ee Aqsaa qofarraa haasahuuti miti dhimmi kun. Dhimma har'aa miti dhimma dhaloota dhufuuti. Dhimma Islaamaati. Mee gabaabsinee sadarkaan Masjid Al-Aqsaan yookiin Beeyt Al-Maqdis qabu Islaamummaa keessatti maali? Beeyt Al-Maqdis Muslimtootaaf maali? Yahudaadhaaf maali? Kiristaanaaf maali? San Najjaashillee himuu danda'a. Qabxii takkitti naa fudhadhu. Yahudaalleen waan itti rarraatuuf qabdi Beeyt Al-Aqsaa. Kiristaanni illee waan itti rarra'uuf qaba. Warri kiristaanaa bakki Nabi Iisaan Iyyasuus Kiristoos itti dhalatee itti guddatee itti fannifame ardii sanii. San malee bataskaanota hedduu achi qabna, lafa seenaa gurguddaa achi qabna, bakka muqaddasaa ta bakka qulqullummaa bakka sanii qabna itti amanan. Warri Yahuudaallee heeykala Suleymaantu jala jira jedhan boca mana Suleymaan ijaare. Ka manni masjiidni kun gubbaa jiru ka jala isaa jiru jechuu. Haga masjida kana irraa jigsinee heykala san baafnutti nullee achiin achiin baanuudha. Ammas Malik Daawud ka jirreedha Nabiyallahi Daawudiin alayhi salaam warroota isaan biratti kabaja qaban nabiyyoota keessaa bakki dhaloota isaaniitiif jireenya isaanii asii jedhanii itti amanan. Kuni gabaabinaan garuu gara Islaamummaa keessatti Beeyt al-Maqdis tokkoffaa maqaa isaarraa kaana Masjid al-Aqsa jechuun maal jechuu dura dursoo masjid jechuun Bakka sujuuda irraa maqaan itti moggaafame. Masgiidaa miti. Hedduun namaa masgiida jedha. Masgiida jechuun ma'anaa takka hin qabu duniyaa kanarra. Ma'anama takka. Masgiida jechuun ma'anaa hiika tokko hin qabu. Masgiidaa miti. Masjiida jii. Masjiida jechuun jecha bakka mawdi'u sujuud bakka sujuudni itti godhamu. Marka'a hin jenne. Markaa hin jenne bakki kuni Ustaaz Hamzaan network baase na fakkaata. Masjida jechuun bakka sujuuda irraa itti moggaafame. Marka'a hin jedhamu Islaamummaa keessatti. Marka'a jechuun bakka ruku'aatii miti. Salaata keessaa bakki jabduun sujuuda waan taateef bakka akkaan namni Rabbitti dhihaatu wayta sujuudaati akkuma Rasuulli Rabbi jedhan alayhi salaatu wassalaam sanirraa bakka namni sujuuda san itti godhurraa maqaan itti moggaafamee masjidni guutuun maqaa masjida godhame. Ammoo Masjid al-Aqsa, Aqsaa jechuun hiikni afaan keenyaatti maali? Aqsaa jechuun fagoo jechuudha. Li'annahu masjida kanatu masjida Aqsaa kanatu masjida Makkaaf Madiina irraa masjidni guddaan seenaa keessa beekamaa fi muhtaramni kabajaan qulqullaa'aan fagoo waan jiruufi. Fagoo waan jiruufi. Makkaaf Madiina irraa fagoo waan jiruuf, kiiloomeetirii gara 1500 fagoo jira Masjid al-Aqsaan. Saniif jecha Aqsaa jedhamu itti moggaafama. Rabbiilleen Quraana keessatti gaafa adeemsa seenaa, imala seenaa guddicha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imalan, Rabbiin Quraana keessatti masjida san maqaa inni ittiin waamellee "سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى" jedhee moggaase. Rabbiilleen maqaa san itti hime, maqaa san dubbate Rabbiilleen Quraana keessatti. Kanaaf Masjid al-Maqdis yookiin Beyt al-Maqdis yookiin Beyt al-Maqdas lachuun danda'ama. Akka ulamaan Islaamaa jedhanitti lameenuu, Beyt al-Maqdis illee jechuun ni ta'a, Beyt al-Maqdas jechuun illee ni ta'a. Maqdasii fi Maqdis illee in ta'a. Qulqulleeffamaa, qulqullaa'aa jechuudha. Bakka qulqulluu jechuudha. Masjida qulqulluu jechuudha Maqdas jechuun. Islaamummaa keessa sadarkaan inni qabu, dura dursoo osoo Ka'baatti qiblaan gara Ka'baan deebi'iin, qiblaan ambiyoota durirraa qabee, Nabiyallaahi Aadam irraa qabee hatta haga gadaa Rasuula Rabbiititti sallallahu alaihi wasallam, qiblaan ambiyoota Islaamaa fi ummata Islaamaatii fi ambiyoota hundaa Masjid al-Aqsaa ture. Beyt al-Maqdis yookiin Beyt al-Maqdas kana jechuu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam osoo Makka jiranillee gara Beyt al-Maqdis gara galanii salaataa ture Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kallattii amma itti gara galan kana faallaa isaa jechuudha. Duuba isaa. Yahudaan haga har'aatti Beyt al-Maqdis gara galee salaatan haga har'aatti. Warri Yahudaa أيما كنيسة تبنى فيبنى محرابها وكنيستها، كنيسة isiitii fi mihraabni isii warri bataskaanaa jechuun kallattiin isaa gara inni garagalu garuu Beyt al-Maqdis. Gadaa Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Makkata al-Mukarramaa turanillee, Rasuuli Rabbi haga gaafa hijiraa bahanii, erga hijiraa bahan Madiinatti illee galan, ji'a 16 yookiin ji'a 17 Nabi Muhammad sahaabaa isaaniitiin gara Beyt al-Maqdis garagalanii salaataa turan. لذلك فإنها تعد أول قبلة للمسلمين، أولى القبلة. Qiblaawwan gurguddaa jiran keessaa, qiblaawwan jiran, qiblaa gurguddaa seenaa Islaamaa keessatti ambiyoonni Rabbii fayyadamaa turan Beyt al-Maqdis ta'e. Kuni sadarkaa isaa keessaa isa ol aanaa jedhama. Lammaffaa, Beyt al-Maqdis Qur'aana keessatti Rabbiin maqaa dhahee dubbate. Maqaa dhahuu qofaa miti. Seenaa guddicha imala Nabi Muhammad, أعظم رحلة على وجه التاريخ، أعلم أعظم وأجمل وأحسن رحلة على تاريخ البشرية، seenaa Islaamaa addunyaa keessaa imalli Nabi Muhammad imalan بدأ من بيت المقدس وانتهى ببيت المقدس، رحلة إسراء في معراج jedhama. رحلة الإسراء والمعراج. إسراء jechuun deemsa lafarraati، رحلة أرضية تبدأ من مكة المكرمة وتنتهي بفلسطين. مكة المكرمة irraa ka'anii Nabi Muhammad buraaqii yaabbatanii Falastiin dhaqan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad Falastiin dhaqanii jiran osoo lubbuun jiran, nagaaf rahmanni Rabbi isaan irra jiraatu. Buraaqii yaabbatanii Falastiin dhaqan. Tuni Israa'a jedhamti. Israa'a jechuun adeemsa halkaniiti. سرى الرجل أي بالليل. Nama halkan deemuun Arabni saraa jettiin. Saraa jedha nama halkan deemu, deemsa halkanii Arabni saraa jettee waan waamtuuf سبحان الذي أسرى jedhe Rabbi illee. Kanaaf Beyt al-Maqdis Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa imala guddicha seenaa godhan, buraaqii yaabbatanii mana Ummu Haani irraa salaata ishaa'ii booda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibriil dhufee buraaqii fidee, malaa'ikaan sadii Nabi Muhammadin bakka isaan rafanii fuudhanii buraaqii gubbaa ka'anii, buraaqiinuu Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam wayita Rasuuli Rabbii irra bahuuf ta'an buraaqiinuu jalaa dammayxee Rasuula Rabbiitiin takkaa diduuf taanaan, "أتفعل هذا بمحمد?" jedheen Jibriil buraaqiidhaan. "Nabi Muhammadin biratti akkana godhattaa?" jedheen buraaqiin. Jennaan buraaqiin Nabi Muhammadin ta'uu bartee wayituma san qaanfattee dayfitee jedhe, hurkatu irraa yaa'e jedhe bar. ثبت في الصحيح hurkatu irraa yaa'e jedhe buraaqii Nabi Muhammadin ta'uu barran صلوات ربي وسلامه عليه. Irra bahanii Jibriiliin duubarraan yaabbatanii, كما قال أنس بن مالك, akka Anas bin Maalik jedhe, wayita akkana lafa ol ka'aa ol baatu miila isii duraa kana gad dheeressiti, wayita gadi buutu miila isii duubaa kana gad dheeressiti, لكي يستوي ظهرها, akka dugdi isii kun wal qixxaa'u, akka xayyaaraa jechuu. Subhaanallah, akka xayyaaraatitti Nabi Muhammadiin bararte gaafsan buraaqiin. Buraaq jechi jedhu jecha barqii irraa dhufe. Barqii jechuun hangaasuudha. Isitu akka hangaasutti baraqee tara saniif buraaq jedhaniin. Buraaqiin Rasuul Rabbi yaabbatanii Aqsaa dhaqanii, Aqsaa keessatti Haa'ixul Buraaq bakka jedhamu jira. Haxirii yookiin dallaya buraaqii jedhama amma Masjid al Aqsaa. Rabbii nu haa fidu. Rabbi ummata Islaamaa achi jiru nassaree tumsee fi nullee nu nassaree, nullee nu tumsee, Rabbiin biyya san fidee osoo biyya san dhayxee irratti hin salaatin Rabbi duniyarraa nun galchin. Beeyt al Aqsaa duniyarraa har'a Islaama addunyaa biliyeena 2.2, biyya Islaamaa, biyya Arabaa, dowlaa, biyya mootummaa 23 keessaa ummanni Gazzaa har'a bishaan haayilaandii takka waan dhugu dhabe. Kana للتاريخ, seenaadhaaf ol kaa'uudha. Ummanni Islaamaa har'a sadarkaa baay'inni isaa biliyeena 2 ta'urra jiru. Akka Doktor Aayid Alqarniin jedhe, Islaamni har'a addunyaarra jiru kun osoo bookee ta'e, nama ta'uu osoo baatee bookee ta'ee gara Gaza, gara Israa'il barare, Israa'iliinuu ni ari'a jedhe. Bookeeyyuu ta'e, bookee ta'ee bar tiisisa ta'ee osoo bararee gara Israa'il, Israa'iliin duniyaarra hanxaraga jedhe, duniyaarra kaasade. Har'a nama ta'ee wayita dadhabu, wanni isa dadhabsiise qabeenya dhabee, humna dhabee, mootummaa dhabee osoo hin taane, Qur'aana Rabbiitii wal dhabe. Dhimmi tokko hin jiru. Haga fedhe namni humna fedhe qabaate, addunyaan kun, qulfiin addunyaa, furtuun addunyaa harka isaa osoo jiraatte, haala Qur'aana Rabbi harkaan qabnetti sochiin tokko, humni tokko hin jiru. Rabbi nama biraan dhaabbatu. Nabi Muhammaditti deebina dubbii, صلى الله عليه وسلم. Nabi Muhammad Beyt al-Aqsa, Masjid Beyt al-Maqdis yookiin Masjid al-Aqsa ka jedhamu kana dhaqanii, Haa'ix al-Buraaq bakka jedhamtu jirti. Har'a masjidni suuraa irratti namni argu masjida lama. Wanni namni hedduun adda baafachuu qabu, masjidni tokko ka masjidaati, ka seenaa keessa beekamu, ka bifti isaa daalachaa, ka kalariin isaa daalachaa. Masjidni tokko immoo Qubbatu Sakra ka jedhamu, ka gubbaan isaa qubbaa boora, kalarii booraan dibame sani. Masjidni kun muqaabila walii jira, fuuldura walii jira. Jidduu isaa haxirii lafa bal'ootu jira. Kun gamana jira, kun gamana jira, ofii martuu haxirii tokko keessa jira. Masjida haala haxirii san keessa jiruun asitti illee yoo salaatte, kanatti illee yoo salaatte, jidduu kanatti illee yoo salaatte, ajrii Nabi Muhammad namni Beeytal Maqdisi salaate salaanni isaa salaata 500 ta'a jedhan san ni argata. Gariin namaa kaan Yahudaa harkaa qabaa, kaan Muslimaa harkaa qabaa, kanaafuu ka Yahudaa keessas yoo salaanne salaanni hin jiru warra jedhu jira. Kun dogongora. Kun dogongora. Dhugaadha, garachi aanu Yahudatu harkaa qaba. Isa kaan jechuu. Gara jalaatiin qotanii bakka siyaahaa, bakka bashannanaa godhuudhaaf karoora qaban. Sunillee Rabbi isaanii hin mijeessini, jalaan qotanii dhabamsiisuuf jechuudha. Kanaaf Beeytal Maqdis sadarkaan isaa tokkoffaa qiblaa ummata Islaamaa jalqabaati. Waggaa 13 hagam akka turan Nabi Muhammad osoo salaanni waajiban ta'e irra ka'a lama lama salaatanii fi erga salaanni waajiba ta'ee fi akkasuma erga Madiinatal Munawwara galan baatii 17, 16 sahabaa wajjin itti salaataa tura Rasuuli Rabbii, ambiyoonni guutuun. Lammaffaa, bakki imalli guddichi seenaa Nabi Muhammad gara samii ittiin imalan, من الأقصى إلى سدرة المنتهى, Aqsarraa haga Sidratul Muntahaa ol dabran Nabi Muhammad. Samii torbanii ol, galaana samii torbanii ol jiru san bira dabranii, arshiin jala galaa kalaahan Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم, حتى سمع صريف الأقلام, akkuma haguma haga sagalee qalama qadara barreessu dhagahutti samii torbanii ol qaxxaamure jedha Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kana keessatti sadarkaan isaa gaafsan Nabi Muhammad wayta Masjid al-Aqsaa dhaqan, ambiyoota hunda Rabbi masjida sanii wali qabee halkan san Rasuuli Rabbi ittiin salaatan. Ulamaan Islaamaa asitti wanti gaafsan Rabbiin nabiyyoota hunda wali qabee Nabi Muhammadiin imaama godheef, iccitiin jalqabaa inni guddaan shari'aan akkaataan bulchiinsa yookiin Rabbi ambiyootatti bocee kenne, ka ambiyoon asiin dura ummata isaatitti himaa turan goolabamuu akeeka jedhan. Ta Nabi Muhammad malee har'a booda Muusaan osoo dhufe, har'a booda Iisaan osoo dhufe, nabiyyoonni fedhe osoo dhufe, ta Nabi Muhammad malee hin qeebalamtuu. Shari'aan ambiyoota hundaa goolabamuu ragaa bahuuf Rabbiin سبحانه وتعالى ambiyoota hunda masjida sanii wali qabee gaafa Makkatal Mukarramarraa buraaqii yaabbatanii Rasuuli Rabbii Beeytal Aqsaa dhaqanii itti salaatan, achitti goolabe Rabbi ambiyoota. والثاني ليكون رسول الله صلى الله عليه وسلم إمام الأنبياء. Imaama ambiyootaa akka ta'aniif Nabi Muhammad nagaaf rahmanni Rabbi isaanirra haa jiraatu Nabi Muhammad gaafsan achitti salaachisanii haa'ixa haxirii haxirii achi jirtu haxirii Beeytal Maqdis bira jirtutti buraaqii achi Jibriil hidhee ambiyoota Rabbiitiin achi wal arganii achirraa gara samawaataa godaanan. Deeman imala Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Qubbatu Sakra masjidni jedhamu ka amma qubbaan boorri kalariin booraa irra jiru sun jala isaa maaltu jira yoo isiniin jedhe, taarika keessatti qubbaa sakra dhakaa Nabi Muhammad irra dhaabbatanii irraa ol goda ol gara samaawataa ol bahantu jira jala isaa san jechuu. Dhakaan sun haga har'aa jira jedha warri seenaa. Dhakaa san gubbatti masjida waan akka qubbaa san ijaaran yeroo ammaa jechuudha. Abdulmalik bin Marwaan na fakkaata seenaa keessatti walii Abdulmalik bin Marwaan namni Waliid ibn Abdulmalik bin Marwaantu ijaare seenaa keessatti achirraa babal'ifamaa dhufee har'a gahee. Sadarkaa lammaffa sadaffaan masjidni Aqsaa seenaa uummata Islaamaa biratti qabu Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam namni masjida Makkaa yookiin harama salaate salaanni isaa 100,000 ta'a. Ka masjida Nabi Muhammadis salaate 1000 ta'a. Namni masjida al-Haram, masjida al-Aqsaa yookiin Beyt al-Maqdis ka jedhamu kanas salaate immoo 500 argata jira Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Sadarkaan isaa tokko isa kana. Kanaaf bakki masjida al-Aqsaa aqiidaa. Aqiidaadha. Namummaadha. Islaama addunyaarra jiru hunda ilaallata. Osoo har'a Islaamni biyya sanii gubatu, osoo har'a Islaamni biyya sanii cinca'u, akka waan ummanni Islaama addunyaarra jiru guutuun rafee ummanni Aqsaa qofti dhiiga dhangalaasu jecha tokko jedhanii bar. Jecha tokko jedhan warri seenaa warra